Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kaabajamtoota jaallatamtoota mul'ataa jalatti argamtan hundi Keessan ilmaan Oromoo kan itti addunyaatti argamtan hundi keessanuu, I love you so much. Bakka Isin taaziyaa beekin jira, hedduun isin ciisa jaaladha. haada ofiitiin akka Subscribe, jalaa like banne. godha, gara maatii kiyya takka Ee dandeessin miskiina jira. wallah. Kanaafuu Argitee gaa warreen maatii kiyya taatan like godhuun nu gargaaran isin jaa. Warreen gara maatii kiyya faaraa taatan subscribe godha, gara maatii kiyyaatti akka dhuftan isin jaa. Eegaa akkasumatti gosa torbaan torbaanitti baabaa keenya shamiirratti wajjin yeroo hunda godhaa oollu, warreen Uf nu jalaa hin bada hordoftan je'ee haada ufitti hidhee hedduun isin jaaladha. Bakka taaziyaa Warreen ammoo ganaa ciisa haada ufitti. Maatii kiyyatti dabalamuu feetan subscribe godha. An mul'ata mul'ataa tube, akkuma as gubbaa gartan kana tube. Kanaafuu jechuudha, gaa gorsi keenya yoomirraa dhaggeeffattan, torbaan torbaan, torbaan torbaan, guyyaa sabtii guyyaa sabtii jechuudha. Akkasuma gaa guyyaa sabtii galgala, sabtiin oollee galgala galgala gorsa bareedaa abaabaa keenya ishee birootti wajjin geggeessina, wajjin bashannannaa jechuun gaa waan hojjetamuu qabu hunda hojjennee wajjin shaashaa jennaa. Kanaafuu jechuudha, warreen na wajjin shaa jechuu barbaadan viidiyoo kanaan gadumatti hordofaa isin jaa, like godha. Asumaanuu gaa gorsa baabaa keenya dhaggeeffadhaa isin jaa. Let's go. Bakka bu'e uf dhabe duuba. Maraataan tokko guyyuu ni badaa beektaa. Ayyee. Uf jalaa hin bada je'ee haada ofitti hidhee Itti bakka bu'a kaan taaziyaa gadumatti dhaggeeffadhaa isin jaa. ciisa haada Kanaafuu ofitti akka uf jalaa hin anamma banne as je'e. boodan haasawaan ni dhaaba. Ee miskiina Kabajamtoota wallahi. garee Aggitee namarra dhaggeeffadhaa. amrii namarra rakkate akkana ta'anii beeku. Akkan uf jalaa hin banne je'ee haada ofii hidhee rafee, tokko biruma siqee haada Kan san irraa hiikee ufitti hidhee dhugaa. Bira ciise. Yoggaa hirriibaa lafaa ka'e, haada yoggaa laale, haadni hin jiru. Amma inni uf dhabee beeka. Maaliif uf dhabe? Milikkata isaa dhabe. Namni isa bira ciisu haada qaba. Kun ana, kun eenyu jedhe. Hordoftoota Amma kiyya si galee jaallatamtoota, miskiina wallahi. dhaggeeffadhaan Ee isin jaa. miskiina. Hordoftoota jaallatamtoota, mee jechuun gorsa baabaa sheekaa kana keessaa isin amma wanni na kofalchiise maraataa maraataa haada ofitti hidhe. Dhaggeeffadhu, haada ofitti hidhee akkan uf jalaa hin banne jee ciise. Namni biraa dhufee biraan ciisee Haaduma isa maraataan ifitti san irraa baasee ofii hidhe, ofii hidhe. Maraataan gizee hirriibaa ka'u haada isarraa dhabee jira. Yeroo dhabu, sa kun ana, kun haada irra hin jirre, kun ana, inni kun eenyu jeje. Mee dhaggeeffadhaan gadumatti. Bakka bu'e uf dhabe duuba. Maraataan tokko guyyuu ni badaa beektaa. Uf jalaa hin bada je'ee haada ufitti hidhee bakka taaziyaa ciisa haada ufitti hidhee akka uf jalaa hin banne je'e. Wallahi laziman Ee an miskiina. bashannanaaf yoo Ee barin laali hin beeku bayan. haanni hin jiru. Wallahi laziman baay'ee Amma takka na inni uf gammachiisa dhabee beekta. beeka. Yeroo hunda isan dhaggeeffadha, Maaliif yeroo uf dhabe? hunda Milikkata jechuun isaa dhabe. waa'ee isa na fayyada. Namni isa bira Maaliif ciisu haada qaba. jechuun wallahi Kun ana, laziman kun jechuun eenyu yeroo je'e. daqiiqa takkaaf isa dhaggeeffadhee yoon deeme hirriba gaarii rafa. Yoo isan dhaggeeffatin haaraa na taate, suusii na taate. Egaa hordoftoota kiyya kabajamtoota jaalatamtoota, hanga dhuma viidiyoo daawwadhaan isin jaa. Viidiyoon hanga dhumaati nu wajjin tura. Haati mana keetii afaan guuttattee fakkeessu. Anis akkuma keessatti hin Hoggaa dhaggeeffadha miidiyaan jechuudha. akkamiin ilaalta abbaa mana? Maashaa Allah. Eega Rabbii waliin nu fixe. Beeki, aala oowla wal qaraa'isaa jiranii beeki. Haasii aala oowla qaraa'isaa jirtu. Eega waliin dhufu. Takkaa afaan waliin nu jallatiin beeki. Ee miskiina wallah, wal sossobiina, wal sossobaa. Miidi sun ta miidiyaati. Wallahi billahi bila bara. Mee dhaggeeffadhu. Waan jedhe geessee adduma laal, jechi kuni hiikaa meeqa qaba ni beektanii? Gorsa bultiitiif, waan biraatiifis hiikaa guddoo of keessaa qaba. Hanga dhuma dhaggeeffadhaan isin jaa. Jechuun waan viidiyoo kana jechuun namni viidiyoo irra kukkuta, wanni irra haaromsee gingilchaa godhee isa kana irra deebisuufi nama gaariidhaaf haa gorsa ta'u jechuuf. Maaliif, namni yeroo viidiyoo ilaalu baay'inaan keessa ilaalu irra horsiisuma irra kuta. Kanaafuu namni keenya yeroo waa tokko dalagdan jechuudha, hojjettan yookaan laaltan, sirnaan waan san sirriitti gadi fageenya waan wanni sun jettu, gorsa wanti sun achi keessa, gorsa waan san keessa jiru irraa hubattanii akka waan san itti fayyadamtan yeetin amana. Sirriitti akka keekkattan isin jaa. Dhiifama, hin dogoggore. Kanaafuu jechuudha, hayyee viidiyoo hanga dhuma ilaalan isin jaa. Jaarsi tokko hajjii godhe karaa biyya gadii sani, maqaa isallee himu, du'e amma, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Hajjii miilaan godhan ni beektaa, duruma guddoo ta'e. Nama lama ta'anii hajjii godhan miilaan. Osoon kaabaa jala xawaafuun Shakke jee, anumaatu amma biyya teenya sanii dhufee xawaafaa isa dhiiroo jee uf shakkee.